Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, khuxbaan teenya mata dureen isii Alwahanu, laafintii jetti. Laafintiin maal jechuudha? Yeroo keessa waliin deemnu waliin barraan. Khuxbaan arraan tanaa tun bakka isiititti yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeefadha. Khuxba irratti arra dura waan tana jennaan aa je'e namni gari gari. Eegasii gaafa alam waancaa Qaxar ammoo khuxbaa nuu godhii naan ja'an. Eega wal dabarte moo? Ni gartaa ormi garii sheekkoolee garii rifeensa dardara akkana guddaa yoo agarte, aboo rifeensa akkana godhatta je'ee qiyaamaa kaasa. Anaa rifeensatti qiyaamaa kaasu nan agartuun sin je'a, obboleeso. Jarri bakka rifeensaa san dabaree bar. Yaa ergamaa Rabbii, laafintiin tun maali jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawt, addunyaa jaalatuudha, du'a jibbuudha. Laafintiin tana. Addunyaa jaalala keessa akkaataa itti jirru haalli keenya naman qaanfachiisu. Du'a eenyu jaalata? Khuxubaa gubbarratti yoo waa'ee du'aatu haasoyte namni si dhaggeeffatu hin jiru, obboleesso. Xiqqeenya kana keessa wanni nu naqe tokko tokkummaa hin qabnu. Tokkummaa hin jirtu. Gandaan wal qoodame, sistama nurratti dalagame bar kun. Gandaan wal qooddee jirta. Jamaadhaan wal qooddee jirta. Isaan ammoo aqiidaadhaan adda. Horiidhaan ikonomiin isaanii adda. Bifni isaanii adda. Jograafiidhaan illee adda. Nuti daaraa nu godhuuf ammoo kaayyoon isaanii takka, laamsheesu. Paralyze godhu. Duulli gaafa duraa san lola haftee bar. Ghazwil fikrii. Obboleessoo, taa'iiti TikTok irratti intala qullaa san laali, yeroo ta'e ajjeesi malee maal taata? Kanaatu gabbee jihaada godha. Ammas Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam diliitu jira, ahbaabii fillah. Dilii xiqqeenya kana keessa nu nayxe arraan tana hadiisa tokko keessatti waa afur isin haa himu. Waan afuran tana qarrinfoo teessan hin qabadha. Rasuula Rabbiiti jaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isii mi'oolee murtuu taate san heddummeessaa yaadadhaa jeen. Inuma jaalowwan kiyya ka Islaamaa, nama collee namaati, aaqila namaatii jechuun odoo du'ee lihdii san keessa isa hin keenye nama yeroo mara du'a san yaadatuun isinin ja'a, jaalowwan kiyya. محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalawwan kiyya ka Islaamaa, khuxubaan teenya mata dureen isii alwahanu, laafintii jetti. Laafintiin maal jechuudha? Yeroo keessa waliin deemnu waliin barraan. Khuxubaan arraan tanaa tun bakka isiititti yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Dhukkuba guddaa ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nutti jiru keessa dhukkuba kana, dhukkuba laafintii jedhama. Amma Musliimoonni nuti laafoota taane. Duraan beekumsa qabna, ammaan tana wallaaloota. Gaafa duraa addunyaa tana takka sadaffaa bulchine. Ammaan tana masgiida keenya bulchuu dadhabnee jirra. Nutii fi muslimoota biraa jograafiituutu gadda nu gargar nu baase. Gaafa duraatun cufaatuu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, hin jirtu. Waa jennaan, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, ilmaan jaldeesaatii fi ilmaan booyyee ni dhokatan. Nu cufaatuutu beeka intala san yeroo yahudichi hijaaba isii irraa baase waa mu'tasimaa jennaan lola sittiin banaa jeen. Wattaaddara durri isaa na bira jiru, maayyin isaa akkasi bira jiru sittiin ergamo ni gallakkistaan jennaan gallakkiseen. Arraan tana heddummina keenya waliin nam takka muslima namni sodaatu hin jiru. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, inuma amantaa islaamaatiin boonuu fi dhaadachuu dhiisneetiti ilmaan jaldeesaatii fi ilmaan booyyee isaan fakkii godhannee. Ka akkana jee hakiim Hassanii miti, irra caalaa ilma namaatii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. والحديث متفق عليه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم. Karaa warra isin dura dabaree jala deemuuf teessan, jala deemuuf teessan, taakkuu taakkuudhaan, dhumdhuma dhumdhumaan, hattaa yoo isaan boolla wakkallee seenanillee isinilleen ganaa boolla wakkallee san seentanii. Sahaabaan alayhim min Allaahi ridwaan, qulnaa yaa rasuulallah, ni jennee, yaa ergamaa Allaha, alyahuud wannasaara, yahudaa fi nasaaraa baantaa jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: faman, eenyuree jeen. Khuxuba irratti arra dura wanta na jennaan aa jee namni gari gari. Eegasi gaafa alam waancaa qaxara ammoo khuxubaa nuu godhii nan jaan. Eega wal dabarte moo ni gartaa ormi garii, sheekoolee garii rifeensa dardara akkana guddaa yoo agarte, aboo rifeensa akkana godhatta je'ee qiyaamaa kaasa. Anaan rifeensatti qiyaamaa kaasu nan agartuun sin jee. Obboleeso, jarrii bakka rifeensaa san dabaree bar Qaxaritti waan ta'e cufa keenyaa beekami. Dhiiraa fi dhiira nuu hayyamaa hin jenne, shamaraa fi shamara nuu hayyamaa hin jenne. Inuma san dabartee bar. Dhiirri dhalaa if godhee, dhalaan dhiira if godhu jirti bar. Bakka tana dabartee awwaan fadhee jechuu eegalee bar. Dheengadda zeenaa Ameerikaa oduun laalu jiru, mucaan guddaan ana gayu ani ijoolleedha naaniin na barbaachisaa jee. Nama too'attu nagarre, mucaa guddaan an naaniin na barbaachisa hin dhaabbatu. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, seentee jirtii biyya teenyaa qulla kana. Feministiitu dhufe, nuti dhiiratti hin haajamnuu dhalaaleen onnoo seentee jirtiin sin jaafar. Mee billaahi aleek, aboo shamara bar isaanii xixiqqoo kanni joolleen mana keessa nuu caceetee dasii ija keenyaa haalan onnoo biyya arabaa dheexee numa dalee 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 ama 15 17 guyyaa kaan gizee isiin horii qabattee biyya isii dhuftu amata 42 eenyutu isii fuudha? Waa hedduun jaa asumannaadhaaf isaan fakkii godhanneen siin jaabar. Inuma diina keenyarraa deebisuu dhiisi. Alwahan, laafintii jechuun maal jechuudha? Akka afaanitti adda'afu laafina, wal khawfu sodaadha, wal jubnu luynummaadha. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hamalatu ummuhu, ummaan isaa ni baadhattee ni je'e bar. Wahanan, laafina irratti, alaa wahanin gartee yeroo garaa qabdu san laaftu jecha san irraa jechu. Akka shari'aa islaamatti ammoo adda'afu fil ilmi, beekumsa keessatti laafuudha, wal inkisaarul jiddi bil khawf fi amma sodaa jabbuu taate sodaachuudha. Allahan jalla jalaalu sodaatana mu'mintoota gaafa duraa sahaabaa san ni dinniineen, luynaa fi sodaa ta'urraa baqadhaa je'een: walaa tahinuu walaa tahzanuu wa antumul a'lawna in kuntum mu'miniin. Imaamul Qurxubiin xayyaballaahu saraa yeroo fassaru maal je'ee fassare? Walaa tahinuu, laafintiin isinitti hin dhagayamin, walaa tahzanuu, hin gaddinii tana luynummaan isinitti hin dhaggeefaminii lola Uhud keessatti waan injifattaniif. Yaa sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, wa antumul a'lawun, isinumaatu gararree jira, in kuntum mu'miniin, yoo mu'mintoota taatanii je'een. Wanni if gaafachuu qabnu, anaa fi isin mu'mintootaa? Na'am, piroofaayilii bareechinee bar. Hin agartuu anis waanin fakkaadhu boo. Atis mudowwara kee uffattee bar. Garuu nuti mu'mintoota? Ni gartaa miti waan ammaan tana ta'e. Masgiida 19tu dukkana ta'e. Biyya Filisxiin yoo laaltes hunnooti ni agarta adeero. Suudaan keessatti waan ta'u jirus ni agarna, nu cufaatuu waan miidiyaan nuu kannitu nuufi gaya. Kun cufaatuu laafintii saniituutu nu dhawee bar. Yeroo Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam laafintii tana ibsu, ibsinsa ajaa'ibaatiini ibsee, bi abii huwa wa ummii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Wal hadiithu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa Abuu Daawuud fi sunanihi wa Abu Nu'aym fil hilya wa Xabaraaniyyu fil kabiir bi sanadin sahiihin li ghayrihi rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a min hadiithi Thawbaan aleyhi minallaahi ridwaan anna rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallama qaal. Yuushiku an tadaa'aa aleykumul umamu kamaa tatadaa'al akalatu ilaa qasa'atihaa. Yuushiku, ni dhihaataa je'e bar. An tadaa'aa aleykum, isinirratti wal yaamuudhatti dhihaataa, al umamu, tuutni. Kamaa tatadaa'al akalatu, akka nyaanni wal yaamtutti, ilaa qasa'atihaa, gara qorii isiidhaa. Namni muslima hin taane cufaatu muslima irratti wal yaama. Yeroo nyaata nyaannu akkamii wal yaama? Akkamitti nyaatarra dhufa? Akkasitti cufa isaaniitituutu isinirratti wal yaamaa isin dhabamsiisuudhaaf. Faqaala qaa'ilun, ja'aan tokko ni je'e, anahnu min qillatin minnaa yawma'idhin, yaa ergamaa Allaaha, nuti gaafa san orma xiqqoo hiigaa ka akkanatti nurra wal yaaman jennaan, qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, bal antum yawma'idhin kathiir, lakkii isin guyyaa san keessatti hedduudha jeen. Yeroo ammaan tana shalagamtu muslimni nam meeqa? Biliyeen 2. Walaakinnakum guthaa ka guthaa'i sayl, garuu akkana haa jennu, isin akka hoomachaati, hoomacha yaa'u. Hoomachi yaa'u humna qaba? Goggogeeti lafatti hafaa bar. Allaahan jalla jalaaluhu xilaatowwan keessan qoma isaanii keessaa sodaa teessan keessaa baasaa jee. Gaafa duraa muslima jennaan, wa rabbil ka'aba, ka ammaan tana najisni akkanatti anjamaa gootu cufa ficcaan firra fixi. Arraan tana hoo neeppaa deeroo fas bichaa as keessaa baheetiti deemee si xoqqomee si kannaa massee isaatiif je'ee. Maallaqaaf je'ee obboleessa ni gurgura, ni gurgura. Baandiraa si wajji qabee dhaabbahee dhaabbatee jiraa bar. Maaliif beeyta? Munaafiqaa fi mu'mina eenyu irra heddu? Munaafiqaa irra heddu. Gaafa Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam xiqqa, amma heddummina isaanii sooshaal miidiyaa irratti hin agartu. Heddummina isaanii hin agartu. Mudawwara uffatee Koofiyyaa areeda guddisateetin siin ja'a. Sodaa qomaka isaanii keessaa ni baasa, isin keessatti, qalboowwan teessan keessatti laafintiidha darbaa. Qiila waman wahnu yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii laafintiin tun maali jennaan, qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, hubbu duniyaa wa karaahiyyatul mawt, addunyaa jaalatuudha, du'a jibbuudha. Laafintiin tana addunyaa jaalala keessa akkaataa itti jirru haalli keenya nama hin qaanfachiisu. Du'a eenyu jaalata? Khuxubaa gubbarratti yoo waa'ee du'aatuu haasoyte namni si dhaggeeffatu hin jiru obboleesso. Xiqqeenya kana keessa wanni nu naqe tokko tokkummaa hin qabnu. Tokkummaa hin jirtu. Gandaan wal qoodame, sistama nurratti dalagame bar kun. Gandaan wal qooddee jirta. Jama'aadhaan wal qooddee jirta. Isaan ammoo aqiidaadhaan adda. Horiidhaan, ikonomiin isaanii adda. Bifni isaanii adda. Jograafiidhaanillee adda. Nuti daaraa nu godhuuf ammoo kaayyoon isaanii takka laamsheesu, paralyze godhu. Duulli gaafa duraa san lola haftee bar ghazwil fikrii. Obboleessoo, taa'iiti TikTok irratti intala qullaa sallaali yeroo ta'e ajjeesi malee maal taate? Kanaatu gabbayee jihaada godha. Ammas Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam diliitu jira. Ahbaabii fillah, dilii xiqqeenya kana keessa nu neeyxe. Arraan tana hadiisa tokko keessatti waa afur isin haa himu. Waan afuran tana qarrinfoo teessan hin qabadha. Rasuula Rabbiiti jaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده، وأبو داود في سننه، وأبو النعيم في الحلية، والبيهقي في الكبرى، وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة، وأخذتم أذناب البقر، ورضيتم بالزرع، وتركتم الجهاد، سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إذا تبايعتم، yeroo bittanii walitti gurgurtanii، بالعينة jechuun bittaa zaatii isaa si deebi'u. Fakkeenyaanin isinii ibsa. Dhufteeti atiitu zeeta feeraan kun meeqaa naan jetta? Haqaa qarshi 1000n sin jaa. Zeenni kun aaya liqii jum'ata dhufu insha Allahu ta'ala siifin kafala naa kannii jette. Hoodha fudhadhu jeetitin zeeta feeraa san sii kan meeqa? Qarshi 1000. Maalitti? Liqittin sii kan. Eega fudhattee booda anumaatu tuutu zeeta kana qarshi 700 cash ammaan sii kannaa naa gurgurii jeetitin sii kan zeeta san sirraa fudhadhe. Ribaadha kun. Maaliif wal ganu? 1000n tiyya liqiin sumarra jirti beeku jum'ata dhuftuu kafaltu. Yeroo cufni keessanuu naggaadee kanaa taatan jechuu isaatii bar. وأخذتم yeroo qabattan، أذناب البقر eegee horii, eegee loonii. Cufni keessanuu qotee bula. ورضيتم yeroo jaalattan، بالزرع facaafachuma yeroo jaalattan، وتركتم الجهاد yeroo karaa Rabbii keessatti laluu dhiistan، سلط الله عليكم ذلا Allahan isinirratti moosisaa. Maal? Xiqqeenya. Awoo, xiqqeenya kana daran maal feeta? Awoo, hadiisa Rasuulaatiin si odeessu jira bar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiisha kiyyarraa waan sii kannu takka hin jirtuun sin jaa. Yaada kiyya siin himu'an yaada Rasuulaa malee sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dagachuun haraamii jechuu miti laa. Eeruu facaafachuun rakkoo qabdi abadan. Garuu amantaa teetirraa mashguula si gootee jirti. Yoo akkas si goote hunnoo xiqqeenyaanis moohamtaa jee Allahan. Jihaada lubbuu teenyaan, horii keenyaan, jecha keenyaan yeroo lakkisne xiqqeenya nurratti moosisee Allahan jalla jalaalu fi ammas riddaa godhee barlaal. حتى ترجعوا إلى دينكم xiqqeenya kana isinirraa hin kaasuu hamma gara diina keessanitti deebitanii. Awoo, Rabbiin ni danda'a rahmata isaatiin nu cufaatuu gama Qur'aanaatii fi hadiisa sahihaa Rabbi nu haa deebisu. Dilii afuran tana nu keessa akka ajaa'ibaa muslima ይዞ መገኘት ነው adeero. Ribaa keessa seeneemi unnoo akka agartuun siin jaabar. Salaataan masgiida keenya nutuu hin bareechine yoo diigan maal qaba? Maal qaba? Eegaa ni jaarta, ni sadaqatta, garuu dhufteen salaattu jum'aatan salaattu. Salaata subii maal irraa dubbatta'u? Salaata shanan qalli baalaka adeeroo maal taate? Eessa jira Qur'aana? Yoom dubbisne? Jaartii tee waliin akka Rabbiin jalla jalaalu Rabbi jiraadhaa je'etti jiraachuu jirra. Ka dabare isiniif hin himne. Ahbaabii fillah, si qaanf addaan na qaanfateen sin jaabar. Jaarsaa fi jaartii ilmaa wal qabu ajaa isaanii karaa baasanii Qur'aanni yoo cirame dubarree maali atuutti nu hojjannee bar. Ramadaanni eega bahe hoggumee qakattamnee jirra. Ahbaabii fillah, garuu waan san nama gaddisiisti. Majlisaa fi dhimmi isaan laallatu san waan tana irra boba'anii furmaata fiduu qaban malee Shaggar obboleeso masgiida jiisuudhaan warra bilkaaba hin bareeddu. Masgiida saniin bareeddi malee nuti Musliimoonni ni bareechina malee warra fakkisuu miti. Xiqqeenya wanni nutti fide jiruu tana jaalachuu, du'a jibbu. Yeroo bar Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam addunyaan tun raghya isii ta'uu yeroo ibsu maal jedhe? Law kaanat addunyaa ta'dilu inda Allaahi janaaha ba'uudatin. Odoo addunyaan tun bar bimbeen bar ifiifuu gatii qabdiimi. Goblaa bimbeedhaa Allaha biratti ta madaaltu taate kaafirri habbuuqqii bishaanii hin dhuguu jedhe. Habbuuqqii bishaanii kaafira hin oba dantaa irraa hin qabuufi itti ballise. Umrii teessan akka zamana kanaa agartanii xiqqaa guddaan, sheekhaa fi darasaan, beekaa fi wallaalaadhaan addunyarra ka maraate, ka sakhraane, zamana hattuun hattummaa isiitiin faarfamtee ka hatame, yakkamee shakkame keessa jirraa bar. Zamana akkami obboleesso? Dubaree nuti haqa godhannaa tumsa isaa? Haqa godhannaa jiruu kanaa jiraachaa moo? Billaahi alek jiruu kanaa jiraachaa moo? Addunyaaf boola hin tujjaaroominii hin jenne, tujjaaroomii waa lama eeggadhu, halaal irraa fidi, haqa Rabbii beeki, haqa miskiinaa beeki, eegasii biliyaardeera tahi. Garuu ibaadaa sifir hin jirru waan takka keessa obboleesso. Eeganaa ammoo du'a ta du'aa ni beeytaami, ummaan isaa duutee ahbaabii fillaah. Aboo girgidda irratti irkatee sigaaraa dhugu jiraa bar. Yoom masgiida seenee itti salaate ummaa isaa moo? Tana jilsatul istiraahaa booda waa lama nuu haa dhaamu. Ofii naa godhaa yoon isini jawaate. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruhu waa hedduun na keessa jira. Akkaan isiniin jee namni karaa Rabbii nama yaamu arra duraan isiniin jee. Doktara, doktarri iccitii cufa hin baasuun sin ja'a. Dhoyseetuma gari furmaata itti godhee deema malee cufa yoon si hime mataatu si dhukkubaan siin ja'a. Mataa si dhukkuba. Du'a filatta jiruu tanarra. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Rabbiin muslimtootaa fi amantaa Islaamaa gararree godhee Rabbi nu haa agarsiisu. Xilaata Islaamaa kaa'inan man kaan abbaa fadhe haa ta'u qaxara isaanii cabsee Rabbiin nu haa agarsiisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. جالوان كيا كإسلاما لافنتين حب الدنيا وكراهية الموت أكا رسول جئت صلى الله عليه وآله وسلم. الدنيا جالتشودا دعا جبودا جي دوتي تن جالوان كيا نشوفافو نوفي دوفتي وان أورم تنا رسول صلى الله عليه وآله وسلم أكثروا من ذكري هذه من اللذات. والحديث في سيل الجامع أبي هريرة الرادوفي رضي الله عنه إسي مئولي مرتوتا تسن هدوميسا يا دداجين إنو مجالوان كيا كإسلاما نمت أولي نماتي آكل نماتي ججون أدو دوئي لهديسا كيسا إسا هنكيني نما يرو مرا du'a san yaadatuun isinin ja'a jaalowwan kiyya. Yeroo kana gaafa tokko ni gaafataniin aalima guddaa inni Imaam Haatim al-Asammi ja'aniin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Yaa sheekhana kayfa haqqaqta at-tawakkul ala Allahi waz-zuhda fi dunya, akkamitti Rabbi irratti irkachuu kana fi addunyaa tana keessatti kajeellaa xiqqaachuu akkamitti arkattee jennaan qaala bi arba'ati ashyaa waa afuriinin arkadhee jeen afuran tana qarrinfooteetiin qabadhu. Alimtu bi anna amalii laa yutqinuhu ghayrii fanshagaltu bih, aniin kun nin beekee jee hojii tiyya nam takka akka kiyyatti namni bareechee hojjetu hin jiru, hojii tiyya anin heewasamee hin agarree dalayduun an asitti yaammadhe tun hin dalaganii je'eeti bar abbaan horii qabu ka wayi waatu hin agarree atii fituutu hin dalaynee fi isaan hin dalayne. Yoo ati nama jabaa taatee hojii san nam takkan dalagu akka ati dalaydutti yoo ati dalayde, warri dalayduun si jala jirtu ni dalaydii. Takka haa ji'u, waa takka fadheetii miti. Amiira keenya Khadiir Juwaar Ibraahim, matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya, salaat darrasa je'ee dhaabee kaa warri duraan hin salaanne cufaatuu jala kaatee hin salaattu. Dirqama. Alimtu bi'anna amalii laa yutqinuhu ghayrii fanshagaltu bih. Salaata ati salaattu nam tokko akka keetitti hin salaattu. Guyyaa ati duutu eenyu sirraa salaatu, obboleesso? Maaltu fide dubaree salaata jarjarsu? Wa alimtu bi'anna rizqii laa ya'khudhuhu ghayrii faxma'anna qalbii. Rizqii tiyyaas waan Rabbiin naa hire nam takka narraa hin fudhatuun beekee qalbiin tiyya tasgabbooytee jee. Bololummaa maaltu fide boo? Dukkaana biraa asi bana, 100 haa banu, rizqiin harka Rahiimur Rahmaan jirti. Innaawaa competitioniin yoo ide'e bar dalagaatu idaa, obboleesso. Ati isa nam 50 seena jetta, shantamman isaatis nama isarraa bitu kopha ati 100 sii godhuu malaa tasgabbaawii. Wa alimtu bi anna al-mawta yantadhirunii fa a'dadtu zaad. Du'aatun na eeggataan beekee qophaaweetiin du'a san eeggadhee ji. Namni nu keessa akkana jechuu danda'u ni jira? Wa alimtu bi anna Allaha muxxali'un alayya fastahayaytu an yaraanii ala al-ma'siya. Allahan jalla jalaaluh akka na daawwatuun beekee dili irratti na agaruudhaan qaanfadhee jee, obboleeyyan kiyya. Waan tanaaniin kajeellaa addunyaa keessa xiqqaadhee Rabbi irratti irkachuu akkanattiin harkadhee. Nama irraanfadhu nama isa guddaa. Tana Jibriil alayhi salaam gaafa tokko Rasuula keenya bira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhufeeti isa gorse bara: yaa Muhammad, ish maa shi'ita fa innaka mayyitun. Umrii hamma feete jiraadhu, atiin kun ni duutaa jeen. Anis atis ni duunaa. Tana je'ee nurraa haa gabaabsu yookaanuu waa shani nutti dheeratte. Guyyaa ati duute addunyaan tun siif hin gaddituu beeki. Guyyaa ati duute addunyaan tun sirratti hin gadditu, tana beeki. Warri sirra gaddu gosa sadiitu sirra gadda. Isaan san keessa saahiboota asdiqaa'u saxahii, shallow friend, akkanumatti keef keef warra waliin jetsan isaan ay aboo bar hakiimii du'e gisee jedhaniin, ah miskiin, Rabbi rahmataa godhuuf, akkana jedhan. Saahiboonni jabaan kee ammoo guyyaa 2, guyyaa 3, eegasii taba kee taba isaanitti, qishinaa isaanitti, kofla isaanitti deebi'an. Warri akka gaarii sii gaddu maatii teeti, yoo fagaatte ama takka. Eegasii yaadannoo isaanii keessa si kaayyatanii. Wanni ati qabdu hojii tee gaarii ta ammaan tana dalagattee fi Rahiimur Rahmaan rahmata isaa qofa qabdaa. Tanaafuu lubbuu teessan dura lubbuu tiyya tawhiida haa jabeessinu. Gama Qur'aanaatii fi gama hadiisa sahiihaa haa deebinu. Salaata irratti safaaxaa hin godhin. Sunnaa waliin, halkan waliin Qur'aana wirdii tee hin dhiisin. Jara ammaan tana agartu, wa Rabbil Ka'aba, hamma fadhan dhadheeratan. Booddeen ta Islaamaatiin isiniin jaa, yooniin dhugaa qunname Rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheexaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allaahan intikama. Isiniif karaa jannataa ta'ee dildila ta'ee ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaah na darburraa isa Allaahan intikama. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Allaahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واهم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أرسل العذاب إليهم. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.